ايش؟ الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Obboleeyyan kiyya Rabbii keenyaaf galata galchina. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa irraa nagaan nu oolche, nagaan nu oolchee, nagaan asii waliin nu dachaasee, alhamdulillah jenneeti Rabbii keenyaaf galata galchina. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Duuba obboleeyyan kiyya, ilmiin amma himnu tun wasaa'ilu taqwiyatil iimaan maal jedhamti? Karaa jabeessiinsa iimaanaa jedhamti. Sagalee teessan waggaa qabadhaa. Manni masjida manatti waa kadhatanii miti. Mana ibaadaatti godhani malee namni waa kadhatu karaa makiinaa irra gabboo qaba. Namni wayin kadha jiru innamaa buniya almasaajidu limaa buniya. Masjidni ka ijaarameef rabbumatti gabbaruudha. Miskiininis, qabaataanis, gabrinis, bilisnis. Bakkitti waa gurguratan ala, bakkitti waa kadhatanis ala. Masjida keessa naggadan godhannu. Tanaaf nu cufti wanni dhufnuuf Rabbii keenya barbaada, jannata barbaada waan ta'eef kan nurraa dhaba qabuus Rabbi haa tujjaarumsu. Matummaan iimaan harkachuutu tujjaarummaa. Horiin hanga fedhan yoo namaa kennanis suma bel godha malee waa takka namaan godhu. Tanaaf ilmiin amma qaraanu tun wasaa'ilu taqwiyatil iimaan. Karaa jabeessinsa iimaanaati. Har'a iimaanni keenya kun jabeessu fedhaa beekaa. Iimaanni kun Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Inna al-iimaana la yakhluqu fi jawfi ahadikum kama yakhluqu as-sawbu fas'alullaha ta'ala an yujaddida al-iimaana fi quluubikum. Hadiisa Xabraanii keessatti sahiha. Iimaanni qoma teessan keessan ni dhuma, akka huccuun dhumtu dhuma. Rabbii keessan kadhaa jee, yaa Rabbi nu haaromsi jaalala. Tanaaf imaana jechuun kun beekaa waan ajaa'ibaa takka. Har'a yoo imaana qabaattee hin beeloytu, yoo imaana qabaattee hin rakkattu, yoo imaana qabaatte hin maraattu, yoo imaana qabaatte hin hiraartu. Namni Rabbiin imaana isaa kennee akkuma ummata saabaa sun kabeeltii beelarraa dhakaa fitti hidhanii, nuti har'a beelonnee takka dhakaa fitti hin hine. Ka beelarraa akkasit dhakaa garaarra kaanii fitti hidhanii salaatanuma salaatan. Salfii salaataa keessaa namni beelaa jigu ummanni irraa ni xiqqaata. Hin jiru. Ummanni namni yoo Rabbiin imaana namaa kenne rakkoon addunyaa tun itti mul'atu lala. Tanaaf Rabbiin imaana gartee jabaa, yaqiina jabaa Rabbiin nuuf haa kennu. Maaliif jiruun addunyaa tun beekaa. Rakkichi rakkinni ati rakkattu kunis sii sawaaba. Maaltu kana godha? Imaana qabeenyaatu arra gufuun takka ta gufattu. Yaanni xiqqaan tokko hasin dhufu siif dawa qaba. Imaana sawaaba sii qaba lala. Maaliif akka baalli kun mukarraa bu'utti dilii sirraa buusa. Rakkoon amma si dhuftu tun tan amma ati jibbite tun, rakkoon tun lala dilii tanarraa si saafeessiteeti guyyaa qiyaamaa saafii taatee Rabbii keetti dhayxa. Tanaaf Rabbiin keenya duuba ogeessaa. Tanaaf ilmiin amma qaraanu tun ilmii imaana keenya jabeessitu waan taateef jabaannee jabaannee kuussannee seef godhannee hagaa itti goonee ka'abatti goonee ifirra dabarsuu qabnaa beekaa. Har'a nama as jiru kanarra Nama isinirraa fudhatuutu isinirra jabaa ta'a. Arra nuti immoo kanneen karaa isu jiru isin bichaa miti. Nama sagalee tiyya dhagahu hundaan karaa isu jira. Nama kumaan lakkaawamuutu caqasa. Nama biyya adda addaa biyya fagoo jiru hunda Rabbiin aalama kana tokko godhee jechaadha. Warra diin kanaaf dheebuu qabu. Warra Qur'aana hadiisaa dheebuu qabu. Kaafachuu hin dandeenye. Akkasiiti kaniin mana jala jiru laal nama hedduu. Tanaaf jajjabaannee ilmii tana caqasuun nurra jira. Eda ilmii salaataatiin hedduu isin hime. Wakkee bakki salaataa tun lala. Bakkitti salaataa tun bakka jabduu beeka. Yoo Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala nu jiraachisee Rabbi nu fedhee wuduu irraa kaaseetiin salaataan irra isinii deddeebi'ee qaceellotti akka isinii cimu isiniif godhaa isinillee naa gargaaraa. Maaliif waan asii footan tana gurruma kanaan footanii gadi hin dhaqinaa akkaan hin jiru kana ulamaan biraatis numa jetti tiifii keessa illee caqasaa silkii keessa illee caqasaa cimsiifadhaa qaceellotti waan diiniin tiifannu tana haa barruu qaceellotti. Laalaa wanni takka ta isinii galuu qabdu ilmiin tun gardii ilmiin cinaan fardal eyni cinaan fardal kifaayee. Fardal eyni jechuun waajiba nama hunda tokko tokkotti irra jiru. Kan namni tokko dalaguuf sirraan kufne atummaan dalaydu malee sirraan kufne. Fardul kifaayee jechuun waan namni cinaa yoo dalage cinaa irraa kufu jechuudha. Nama ibaadummaan goonu tun cinaan fardal kifaayee cinaan fardal eyni akkanatti addaan qassamamtee addaan qoodamtee qooda qabdi. Lala waajibuma ji'an kana waajibnummaa nama Rabbiin irra waajiba godhe kun waajiba bakka hedduutti adda bahu. Waajiba mutlaqa, waajiba muqayyada, deebi'ee waajibni muqayyadni kun waajiba muwassa'ii fi mudayyaqii fi waajiba muwassa'ii mudayyaq fakkaata. Akkasi qoodameeti Rabbiin keenya nuuf diin kana bal'ise. Tanaaf takka takkaaniin xiqqishoo bakka edaa sun galgala borootiin isinitti deebi'a inshaallah. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala Rabbi nu haa mijeessu. Obboleeyyan hedduutu bakka sun qaceelloon nu cimsillee naan jee anillee na gammachiise. Ogguun amma nama akkasii arge. Ogguun nama ilmi tiitararraa das jedhu dhagee hedduun anillee gammadee dhiiroo edaanuu faayiduma naa qabdi. Anis himuun kun bu'aa irrumaa hin harkadhaa jee waanin kitaaba irraa beeku daran na cimsiti hedduu na cimsiti jecha. Yoon akkas harku baadhe anis dhiiroo ganda kana ifachiise samaalumaan na cinqeen halkanuu as dhaabbadhee waa hima jeetiin qalbii tiyya keessatti hedduu laafinni tokko na dhufaa jira lala. Ogguun ammoo nama akkas jiru arke anillee niin qibirkaana niin jabaadha dhiiroo ayyee bu'uma naa fi isaanii qabdi jeetiin hedduutti cima jechaadha. Tanaaf irraa wanni nu himu yoo Rabbiin keenya fedhe wasaa'ilu taqwiyatil iimaan. Wanni iimaana kana akka jabaatu nu godhaa maali waan jedhu. Iimaanni keenya kun laafaa jira akkamitti? Kunoo namni tokko tokko immoo guyyuma kurnan duraa kana ce'eeti guyyaa boodaa laafa. Laalammaa namni Rabbi amane eega takka qabee waan sun itti cimaatuma deema malee akkanaa fi akkana hin jiru beeka. Maaliif hanga duuti nu dhuftutti ibaadaa tanatti jabaachuu qabna. Mirqaanni keenya guyyaan guyyaan jabaachaa deemu qaba. Haareewomaa deemu qabaadha. Tanaaf wanni imaana keenya akka jabaatu nu godhu tokkoffaan ta'allumu al-ilma shar'ii ilmii shari'aa tana barachuu. Laalammaa ilmii tana Rabbii wanni Qur'aana hadiisa kan nuu fideef akka imaanni keenya jabaatuuf. Laalammaa imaanni kee hogguu Qur'aana hadiisa dhageesse akkanatti immoo hogguu wal gorsine korsii tana olii goone cimaa deema cimaa deema cimaa deema jabaachaa deema. Lalammaa namni duraan afur salaatee ce'u jaha godhata, ka duraan jaha godhatee ce'u saddeet godhata, lakkumaan lakkumaan nu wajjin guutuu dhaabbatee fixatee gala. Lalammaa nuti masjidni keenya kun waan Rabbiin nuu ta'erraa duuba namni tokkollee. Ogguudha salaata seenerraa kaafnee ani waa nama ni baaji'ee yaadu as keessa jiru na fakkaatti. Ogguma salaata wajjin assalaamu alaikum jennee fixanne booda yaan malee, yoo tokko lama ta'e malee namni tokkollee. Gaafa duraa ogguu namni imaamtichi kun taraawis seene, kaan lama salaateeyyaa, kaan afur jala salaateeyyaa, namni kun ni dhuma. Arraan tana kun olaala, alhamdulillah, ijoolleen teenya shabaabni kun jalaa gubbattiis wajjumaan gattee salaannee fixannee baana malee nam tokko namni ce'u hin jiru. Maaltu kana jabeesse? Ilmi. Ilmiin tun lakkaan nama cimsaa deemti lala. Sii galaa deemti. Imaanni kee cimaa deema. Sabaata harkachaa deemta jechaadha. Kanaaf ilmi barachuun, barsiisuun, lala nama ogguun isin qaraa'isu kana dawaatiyyaa beeku. Teessan daran ifiifis barachuu, ifiifis cimuu. Lala yoon abbaa ilmii 10 isinii hime, rabbiin kiyyaa 100 na barsiisa. 100. Namichi tokko waan baree yoo dalage immoo dhibba meeqaan tam rabbiin barsiisa. Maaliif tugaa waan rabbiin lafa kaa'e jecha lala. Akkuma horii tokko immoo yoo sadaqatte, rabbiin horii sun jalaa tirfii meeqa rabbi namaa kennutti, ilmi ogguu namaa himtee nama barsiifte rabbiin si barsiisaa deema. Ammaas deebii majlisa ilmiidhaa, bakka ilmii itti qara'amtu. Kun olal bakka amma akka teenyuu kana lala halaala. Amma warri isin dhuftanii hadiisa quraana caqastan, dhuftanii bakka hedduu dhuftanii ilmii tana caqastan, wallaahi ilmiin nuti ilmuus ilmuma rabbii tokkichaati, jecha rabbii rasuulaati. Isinilleen jaalalumaa isin fide, jabeenya daran rabbii isin, imaana rabbii isinii haa ta'u, ilmii tanallee rabbii isiniif haa kennu jenna. Ilmiin quraana hadiisa, daliila quraana hadiisaati kaasuu jiru waa takkallee. Lammaffaa, wanni imaana namaa jabeessu al-iksaaru min zikrillah, zikrii rabbii tana guddisu, zikrii tana guddisu, heddummeessu. Zikrii hogguu jennu, laala obboleen keenya, zikriin guddoon duraa quraanaa beeka. Quraanni zikrii hunda wali qabata. Deebii zikrii ganamaa galgalaa. Zikrii ganamaa galgalaa hogguu jennu immoo hogguu aduun seente, gizee makriiba dura, makriibaa booda, yoo feetes makriibaa dura saa 11 nusarraa kaaftee zikrii galgalaa goota. Zikriin galgalaa tun ammoo qul wallaahu ahad marraa sadii, qul a'uudhu birabbil falaq marraa sadii, qul a'uudhu birabbin naas marraa sadii, ayatal kursiyyii marraa takka, laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir kana marraa 100, subhaanallahi wa bihamdii subhaanallahi al-aziim marraa 100, subhaanallahi al-aziim wa bihamdii marraa 100, subhaanallahi wa bihamdii maas marraa 100. Akkasumatti zikriin ganamaa galgalaa tana bismillahi alladhii laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi walaa fis samaa'i wa samii'ul aliim, a'uuzu bikalimaati llaahi taammaati min sharri maa khalaqa marraa sadi sadii, radiitu billaahi rabban wa bil islaami diinan wa bi muhammadin nabiyyan rasuula marraa sadii, a'uuzu bikalimaati subhaanallahi wa bihamdihi adada khalqii wa ridaa nafsii wa ziinata arshii wa midaada kalimaatii marraa sadii, يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين marraa takka. Akkasi zikrii tana amma goota. Zikriin guddiftu tana taan hogguu masjida seentu, hogguu baatu, hogguu mana keetti seentu, hogguu mana keetii baatu, hogguu raftu, hogguu kaatu, amma tun ibaadaa halkanii guyyaa jedheen. Zikriin mutlaqa qabdi. Zikrii mutlaqa jenneetti zikriin gisuma feetu gootu. Salaatul nabiyyi marraa 10. Laa hawla walaa quwwata illaa billaa marraa 10. Galgala ganama aadaa godhanneeti tan heddummeessina. Lalama zikriin tun afaaniin goota malee harkaafis miilaanis hin gootu. Yoo makiinaa amma marii harkaa qabaattees numa taati isiin. Yoo akaafaa harkaa qabaate. Akaafaa qabaattus numa taati. Mooyyeetuma jirtus numa taati. Biddeena godhu jirtus numa taati. Waan feetee jiraattu afaaniin goota. Ibaadaan biroo immoo harka afaan goota miilaan gootaan taatu waan birooti wajjin. Zikriin waa hundarra isii guddoo. Ammaas wanni akka zikrii ibaadaa darajaa namaa ol fuudhaan jirtu beeka. Imaana nama jabeessaa deema. Qalbii namaa xaragaa deema. Keessaa yamana yeroo amma jirru tana yeroo siiriin heddummaatti. Ija namaa tuulaan heddummaatti. Massii jinniitii fi massii insii tuulaa. Amma ijoolleen barnoota irra jirtu kun irra hedduun laala barnoota bakka silaa isiin firii argachuudhaaf dhiyaattetti yuunivarsiitii bakka geessetti fixxee galuudhaaf dalagaa qabachuuf deemtutti 12 fattanamuu deemtutti rakkoon adda addaatti dhufti. Waswaasni adda addaa, waswaasni gosa gosaa. Laala yeroo nama jirru tun yeroo namni xiqqaan kun qaceellotti zikrii godhee of eeguu qabu. Laala amma ijoollee takka takka ni ilaaltan ni gartan. Ijoollee haadhumaan walii aaruudhaaf banziileef nayxeef ajjeeftu. Ijoollee oduu hireen sii amma dura karaa jirtu summii nyaattee dhumtu. Laala amma karaa gara manaa kana ijoolluma dubraa tanaas summii nyaatee dhuma. Wanni tun fayyada barraayi. Namni tokko immoo haadha fiitiin walii aaruudhaaf ka'ee banziileef rafee if ajjeesu jechuun waan guddaa beeka. Wanni tun no'ii maraatuu irraa taaterra. No'u min aljinuun. Maraatuun tun hin beekamtu akkatti nama dhuftu. Waswaasni jan kun amma ganduma jiru maraataan 3 4 5 ni jira beekaa. Mee irra deemaa lala. Maraataan kun ijoolluma xixiqqoo namuma keenya ammaas guddatee ijoolluma qaraatii irra jirtu guddattee. Wanni tun maalirraa dhufte? Tuqiinsa jinniiti. Zikrii lakkisu, diin irraa qullaa ta'u lala. Falli waan tanaa maal ta'a? Diini dachaanee zikrii guddifnee nuti kun akka qaxara bakka ga'u ta'uu qabna beeka. Qaxarri kun laala amma ilmaan namaa kun har'a isinii kun lafee duudaati. Abdii boruuti. Biyya abbaa biyya tanaati. Namni kun yoo diin kana qabaatan malee bakka takka tahiba takka gad dhaquu hin dandeessan. Maaltu isin jala jira jinni. Jinniin tun laala amma hormaata keenya feetu. Akkuma gaafattuu abbaa keenyaa sujuudi jennaan ani namaan irra caaluufin sujuudaa je'ee didi. Ni beektan quraana keessan namuu. Akkasuma amma ilmaan namaa hormaata kana dirqumaan horuu jirra malee ittiin dhiisu. Dhalaa tan amma irra guddaa dhalaadha amma dhiigni isii kun tartiiba dhabeeti. Ustaadaa kan jedhan kun amma masiijinniiti. Tartiibni ciramee ilaala. Baatii silaa guuhaan aadatti baatii irraa guyyaa 7 guyyaa 6tti itti dhufa. Akkasii bara. Kana cicciramee ciccirameeti masiin tun tuytee akka hormaata namaa kana muruuf jecha hidda gadaamee isaa keessa waraanee irra guddaan namaa masheen hin qabu namni kun amma irra guddaa isaan masheensu jira. Tuqeeti dhiigni kun tartiiba daraaraa dhiigni daraaraa hayyaan kun daraaraa ilmooti ilaala namni kun amma dhiigni kun hogguutti dhufee irraa goggoge ilmoo tana qaba gadaamee isaan kun akka ilmoo tana hin qabne godha. Ficaasee. Kun cufti imma xilaatummaa abbaa keenyaa qabu sun Rabbiin isinii xilaata nuun jee suni beeka. Inna shayxaana lakum aduwwun fattakhizuuhu aduwwaa. Lala. Tanaaf maaltu nurra jira amma nuti zikrii heddummeessuudha. Feenu dukkaanaa gurgurru. Amma namni dukkaana gurguruus hedduu akkasuma beeka. Keessaa olaal biyya teenya amma bakka silaa diin kun akkanatti himamu kana jala komaandoo jira. Amma isin hin gartanii bara. Sheeyni sihirii dalagu kumaandoon nu jala jira kumaandoo nu dadhaban malee silaa akka kiyyaa kanatti hidhanii beeku. Natti hidhan sila amma. Ani meeshaa isaan irra jabduutiin qaba. Maali? Tanaaf hin danda'an abbaa takka illee. Adawwiin guddaan isaaniis. Ana sila laa. Tanaaf maaliin ofirraa tiisu jira zikrii. Zikriin ganamaa galgalaa sa'aa takka nan kuttu jechuu abba takka illee. Ni hidhanii misila as jala afanii kana waa takka nan godhan. Waan hin daganneef jecha. Amma sheekottii irra guddaa zikrii quban qabdu itti hidhan. Nama itti hidhaniiti nya godhan. Siiriin waan akkanaati nu jala jirti jecha tanaaf nuti laal namni muslimaa xilaata heddummaanna waan ta'eef xilaata shayxaana guddaa qabna. Tanaaf zikrii lakkisuu hin qabnu zikrii guddisaadha. Ammas ibaadummaan tunuu zikrii nikrii namaa godhatti beeka. Lalammoonni Rabbii soommanaa ji'uuf, salaataa ji'uuf, hajjii godhaa ji'uuf zikrii isaa tana dhaabuuf Rabbiin. Wanni Rabbiin barbaadu maali? Waa hundarra maqummaan isaa dubbatamu. Lalamma. Tanaaf soommanni keenya wanni firii nuu godhatu zikrii guddisuun. Lala guyyaa Qur'aana qara'uu guddisa. Baatiin takka amma dhumtee beeka amma duruuhi kurna duraa fixuudha yaana laalamma. Amma deeggadda soommannee mee? Bara soommana guyyaa 3 soommannee fakkaatti mee? Guyyaa 6 duruu fennee torbaffaa yaana. Laala amma 23 duruu galee agartanii amma. Amma hanga kana yoo namni tokko sirraa fayyaa dhabee unuma ciifta. Bara amma namni haakima jiru hangan qabu amma mee mishin kana dhaqee ilaali. Nama baatii 3 nama dhukkubsachiisu, harar dhaqee nama dhukkubsachiisu, kan biraa gad deemuun biraan taane, nama ama 1 ama 2 nama dhukkubsachiisu. Laala amma nuti warri fayyaa qabnu kun yeroo teenya tana qusachuu qabna beekaa. Yeroo hanga Rabbi nuu kanne soommana takkittii tana if qabnee hattaa Rabbiitu nu dhoorke malee silaa dukkaanaas cufnee masjiida galleehu silaa waa takka hin taanu beekaa. Waa takka hin taanu amata baatii 11 dalaganneeti nyaanne wanni nu dhufaa maaltu jira amma dalagachuudhaaf. Laakiin ammoo Rabbiin ibaadaadhaaf jettee dalagaa lakkisuun shirki matummaan siitu. Falaa tajaaluu lillaahi andaada waan antum ta'lamuun Rabbiin. Dalagaa lakkiftee ibaadaan godhaan matummaan siitu shirki. Yoomma masjiida ittiin gale jettee dukkaana cufte shirki. Yoo moloksummaan ta'e. Moloksummaan fedhu Rabbiin nama dalagatee hurku akkasuma wajjin ka ibaadaa godhu fedha malee nama lakkii ana akkanumatti hin taa'ee nama nyaadha haylii baafatee hin fedhu. Nama deemee kana nama kadhatu kana Rabbiin guyyaa boru fuula kanarraa foon fixaniiti namni isarra aduun qiyaamaa gubdu numa hin jiru. Guyyaa aduun akkasiin nama gad dhaabbattu nama foolaa keessaa foon hin qabne lala. Tanaaf islaaminaan nama kadhachuun feetu bara. Waan biraa dhabnee qoraan nuti dhiirti kun qoraan gurgurachuun bilisummaa beeka. Uummanni saabaa akka akkasitti babbareedaan rabbi seenaa asii akka Abdurrahman bin Awfi sun maal dalagan? Aannan dalaganii bara. Abdurrahman bin Awfi aannanii fi dhadhaa dalagee bara. Kasaabaa beekamaa tujjaara namni akkasii tujjaara hin jiru. Gaafa dura Madiinaa galan lala. Saabaa tokko walitti ansaara tokkoon obboleeyyan godhaniiti. Maal jeen ansaartichi sun eenyu Sa'ad eenyuti? Sa'ad bin Abi Maalik isa? Sa'ad bin Abi Rabi'aati. Naam. Aboo obboleeyyan godhanii horii kiyyaas bakka takkatti walqixatti nu adda fuudha. Beera lamaan qaba. Beera lameen kanarraa tasii taate laalladhu siifin hiikaa jeennaadha. Mee namni kan waliin jiru ni jira amma? Hin jiru. Mee obboleeyyummaa akkatti jabduu laala laala. Beera lamaan qaba ta keessarraa bareeddu siifin hiikaa laalladhu jee. Maaliif obboleeyyummaan diintuu waan jabdu bara. Jaartiirraas jabdu bara. Horiirraas jabdu obboleeyyummaan diin. Waan jabduu takka. Inni sun lakkii yaa obboleessa kiyya Rabbi horii kee keessa barakaa si haa kaa'u. Warra kee keessa Rabbi barakaa si haa kaa'u. Mee magaaluma nagganni jiru na qajeelchi jee. Kunoo magaalaa akkasii Qaynuqaa jedhaniiti jirti jedhaniin. Ka'eetuma qara'aa saabaadha. Ilmi takkaan dhiifne. Akka muxii kana dhaqanii aannan fidanii dhadhaa fidanii magaalaa Madiinaa gurgurachuu eegale. Torban lamaa sadiin deemne. Amuraa isaaf irraa qabutti dhufe. Rasuulli hoo maali hoo akkuma shoroqqooytaarra jeen. Rasuulli nama fuudhee kan inni beekanii bara. Hayi bari intala takkaan fuudhee jeen. Hayi duuba meeqa maarii kan ta'eef jennaan zaaba tokko hanga killee timiraatiin kanneen. Hayi akkas taatu du'aa nu goosisi jeniin rasuulli. Waliimaa nu godhi jeniin. Achumarraa ka'ee aannanii fi dhadhaarraa namni akkas tujjaaraa aalama kana keessa hin jiru. Namni gaafa rasuulli keenya du'aa deeman warra isaatiin namni isin quba qabaatu kan isin irraanfanne Abdurrahmaan bin Oofiitiin ilaala. Allahu Akbar. Addunyaa isaa hisaaba wallaalaniiti namnummaan hisaaba beekuu hin jiru abbaa takkallee. Kanuma akkasii sun jarri ahlal ilmi warra fatwaati. Dhala ilmii keessattis fixanii addunyaa qara'uun nama dhoorkitu. Addunyaa dalagachuun qara'uu nama dhoorkitu. Qara'uun addunyaa dalagachuu nama dhoorkitu. Akka dhabaatu. Laal akkana baatu akkanuma dhoorka jecha. Tanaaf ijoolleen teenya laalaa zikrii guddisuu qabdanii. Zikriin tuni isin tiisiti, dukkaana isinii tiisiti, barnoota bakkaan isinii geessi, ilmaan keessan isinii tiisiti. Zikrii tana guddisaa bakka yaatanitti kalimaa Rabbiin dubbate tana zikrii guddisaa isin hin jenne jecha. Sadaffaa, wanni imaana namaa jabeessu Quraana qara'u. Lala Quraana kana soommanna bichaa meeqa qara'a? Gisee hunda lalama Quraana yoo makiinaa keessa jiraattees Quraanni keessa si hojjetaa qaba lala. Aishaa warri Rasuula keenyaa radiyallahu anha Rabbi irraa jaalatu Quraana qaraatee qaraatee hogguu raftu garaa irraa kaattee rafti jaalala Quraanaa. Meeqa Aishaan garaa irraa kaattee rafti Quraana kana jaalala isaa. Allahu akbar. Laala gaa namni haadha manaa ta'uufis Quraanaan adda hin baane. Namni Rabbiin ammoo hongoon fedhe inni hongoo beeka dhuguma takka illee. Tanaaf uummata hongoo jalaa bee Rabbi nu haa godhu. Haa jajjabaannu, tamaarummaan Quraana naman dhoorkitu, barsiisaa ta'uun Quraana naman dhoorkitu, daanyaa ta'uun naman dhoorkitu, liqamambarummaan naman dhoorkitu, kattiibaa ta'uun salaata naman dhoorkitu. Yeroo amma keessa jirru barta beeyta mangistii keessa salaatanii. Yeroo namni diin laala bakka akkama salaamtaa siin jedhani malee waan takka illee diin kabaja qaba bira nama. Waan takka Atummaan nama boonu hin ta'in. Atummaan nama boonu hin ta'in malee. Akkasii bara. Boonaan nama dhorka. Boonaatu bara amma andaanyaadha akkamittiin ganda kanaa hojjan dhaqee salaataa. Maal kana jechuun lala yoo duraan nama miidhaa jiraatte dhuga ni sodaatta. Yoo nama miidhaa hin jiraatin obboleeyyan keetii maal waa si godhan? Waa takka sin godhanii bara. Akka sin godhan. Atummaan nama miidhin malee. Tanaaf laala diin kana jabeechuutu nurra jira. Afraffaa, yeroo teenya cufa xaa'an fixu, xaa'an guutuu tanaa imaana namaa jabeessaa deema lala. Tanaaf akkasuma gaariitti ce'uu, waan silaa Rabbi namarraa barbaadu hunda jajjabeessuu, yataamattis laala amma xa'aa Rabbii yeroodha yeroo xa'aadha guutuu ogguu jennu fakkiif amma xa'aa irra dawaamuu, dalagaa gaarii ce'uu, dalagaa gaariif yeroo kennuu dhabuu. Lalamma yeroon ibaadaan tun waan yeroo kennaniif miti. Amma dalagachuun faa yeroo kennuuf taati. Lalamma dukkaanni yoo cuftee amma seente oguu gabbaate haare umanni. Namni sirraa bitu kun amma hoyyoo kute kabiraa dhufa. Siyaa galuu bara. Namni tokko tokko bara amma yeroo akkammaa silaa salaata yaanuu kana fa magaalaan itti dhufti. Yeroon tun magaalaa hawwite. Magaalaa tana dhiiseetiin salaataa hiyya. Gizee gartee silaa taraawii salaatan kana magaalaan akkaan jirti. Shaa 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 shaa. Salaatu jamarra caalchisee. Caalchiseeti. Salaata magaalaa akkana jirtu salaata booda salaata sunuma taatii yaa barannee inumaa ruksaa tana jala deemeeti inumaa kitaaba achi ilaalee achi ilaalee achi ilaalee akka jiru bara sunnaadhaan isiinuu gaafa na immoo maffaa namuma nama salaatanii miti akka bara hojja qabaawi. Mala dhawachuu. Mala dhawachuu seena sirrii miti dubbiin uummanni musliimaa wajjin salaatu qaba. Har'a waa hundarra wanni caalu maali? Salaata kanaatu cufarra caala nagadarra fedharra illee. Si agaruu lala. Abbaa kophaa bahuu deemu san dhiisuu. Maaliif salaata dhiisuu si dhiisuu deema lala. Tanaaf gabaabina gabaabbannellee if beeku, xaa'aa tamtu na kutee tamtuun tamiin dalagee lalamma tamiin na kutee tamiin dalagee beeku deebii xaa'aa si kutteef sheena'u. Arra namni Allahu akbariin imaamaa wajjii isa kute soomana kana keessa sheena'u qaba bara. Bara ummanni dura dabre yoo guyyaan tokko salaatu jemmaan isa kute amma waan nama du'e sharaa naa dhaabaa jaan jallala. Sharaa taasiyaa jechuun bar taasiyaan tasilaa nama salaatul jemmaan irraa hafe sharaa dhaabanii malee nama du'e kaan waa ka sharaa dhaabanii bara manumaa xixiqqaa sharaa dhaabne malee akkasii bira manumaa xixiqqaa sharaa dhaabne malee rakkoon dilli sun waan jiru beeka. Deebii yataama gaarii dalaguu qabna amma gisee sana keessatti. Ganda kana keessa amma ijoollee abbaan irraa du'e meeqaa hantami jira. Gaaf tokko gurbaan tokko Rasuula Rabbii dhufeeti sallallahu alaihi wasallam qalbii tanaan na goggoge yaa ergamaa Rabbii dawaa naa himi jennaaniin ijoolluma yataamaa ta abbaan irraa du'e tana ogguutti dhufte akkana mataa haaqi jedheen lala. Abbaa akkamii jirtan ji'e. Gurbaan keetuma mataa haaqe ijoollee qalbii isaa laaffatte. Bakka abbaan dhaqeen dhaqaa yaadate. Khalaas yaadate si galee moo qalbiin teenya ta kana goggoyte tun wani nuu laaftuun ijoollee yataamaa tana laala nuti dardarri kun waan dalaynu irraa wali buufannee wali kuusannee bari naa waa waan biraa dhabne mala ijoollee yataamaa kiishama tokko ruuza binnee fi geessinee yaa rabbii keenya kun nuti gama dandeettii teenyaatii dalaynee atis yaa rabbi nu gargaari yoo jenne rabbiin nuuf fura laala akkasuma wal jaalachuu addunyaa tana dantaa dhabaa deemuu tawaadu'a waan qalbii namaa tana laaffisaa irraa fagaachuu waan adda addaa tana dalaguutu qalbii namaa tana diina irra jabeessee akka imaanni keenya jabaatu nu godha. Insha Allah gaa rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala rabbi warra kheyriin biran kunne haamtuun itti mayne rabbi nu haa godhu. Haja jabannu warra akkumatti isaanii guutuudha. Soommanni ganda keenya ganda qobboodha nagatti je'ee biraa deeme rabbi nu haa godhu. Orma masjida kanas soomana bareedaa kana asuma dhiisee ganda keessa kutu rabbi nu godhe. Barni fokkottii keessummaa si bira jirtu mana dhiiftee ooyiruu bobboo ni fokkatti bar. Mee keessummaa kabajaa qabdu takka jajjabduu takka sin dhufan. Ati immoo keessummaa tana mana dhiifteetuma kanam tokko namni bishaan qacuuf hin jirre. Kanamatti illee hin dhaammatu. Kanamatti hin dhaammatin ijoolleen takka bira hin jirre akkanuma kaatee ooyiruu kuttime. Ati kun maraata siin jedhamu fayyama. Maraata. Lala. Tanaaf keessummaa bareedduun nu bira jira. Asit dhiisee warra biraa yaa'u rabbi nu godhe. Warra akkanumatti ilaal boorsee gammachiisee guyyaa boodaa yaa ganda keenya nagatti jedhee biraa soommanni qotu rabbi nu haa godhu. Rabbi salaataa soommana nu haa laaffisu. Zikriis rabbi nu haa laaffisu. Waa hunda waan kadhanne rabbi harkarra nu haa deebisu. Hireellee rabbi isin haa bareechu. Ka dalagaa irra isin dura xixiqqaattallee rabbi isin haa guddisu. Dalagaan addunyaa ni dhabamtiisi, ni dhuftiisi, ni dhabamtiisi, ni dhuftiisi. Bakki jirru tun akhiraa mi beeka addunyaa jirra. Addunyaa jirra bara. Ganda ton bira kottu ton sii dhuftu ton kottu ton dhuftu ton dhuftu ganda akkasii jira bara. Tanaaf hedduu yaadina mokorrisiitis numa jira. Kanaafuu warra beekee ogguma hunda imaanni isaanii jajjabaataa deemu rabbi nu haa godhu. Biyya teenya biyya nagayaa nu haa godhu. Salaata rabbi nu haa laaffisu. Soomana nu haa laaffisu. Dardara keenya babbareedaa kana rabbi hiree haa bareechu. Dalagaadhaas rabbi itti haa godhu. Dalagaa isee rabbi isinitti haa godhu. Dalagaa faayidaa qabdu rabbi isinitti haa godhu. Warra gartee waan kadhate harkatu rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa laaffisu. Inshaallah gaa galgala boru akkuma jennetti waa'ee salaataa sun immaas itti deebinee qaceellutti isinii cimsina. Har'a asumarra dhaabnaa. Inshaallah rabbi khayri nu haa katabu. Amma yeroon geesseef jirti fakkaatti inshaallah. Geenye. Isin gisee garii isinirraa laaffisuunis gaarii bara. Isin jaarii sun gaarii miti.